يا ابن آدم لو أنك أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Mee rahmata Rabbii qalbiitti qabadhu, mee haga rahmanni Rabbii geettu, haga gartanii fadliin Rabbii ga'u, akka Rabbiin garaa laafu, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahman isaan dhihaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أما بعد وأما قبل، فلله الحمد والمنة. أيها الإخوة، إذا أراد الله مولى ألقى إليكم كلمات موجزة من كلام المصطفى عليه الصلاة والسلام. Obboleewwan gaggaarii ahli iimaanaa, ummata nabiyyillahi Muhammad, yoo Rabbiin caalamaa dandeettii ifii qabu Rabbi nu gargaare, waa'ee yaadnu yaadaa gaggaarii akka inni jechi Rabbii fi rasuulaa caalamaa ummata muslimaa dhaqqabu jechuma tokko lama wal qaabsifnaa. Rabbiin nu dubbatullee khayriitti Rabbi nu dabalee, obboleessa khayrii, obboleettii khayrii Rabbi fedheefillee insiillee Rabbiin itti fayyadu san Rabbii caalama subhaanahu wa ta'aalaa gaafanna. Cibaadallah, akka Rabbiin keenya rahman isaa akkaan bal'aa, akka Rabbiin keenya agartanii rahman isaa gad hin dhihaanne kana wal qaabsifna. Cibaadallah, إن رحمتي وسعت كل شيء akka jedhe رب سبحانه وتعالى. Rahmanni kiyya waan marra bal'ate jedhe Rabbiin caalama. Lafarra bal'ate, ee lafarra bal'ata. Samaa irra bal'ata, ee samaa irra bal'ata. Waan mararra bal'ata, rahmanni kiyya waan mararra bal'aa jedha Allah subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf yoo badii fedhe ilmi Aadam qabaate, yakka fedhe inni dalage, yoo inni Rabbii ifii beekee gama Rabbii ifii deebi'e, rahmaan subhaanahu wa ta'ala rahmata isaasan Rabbiini in kennaaf, hin dhoowwatu. Rabbiin akka namaa gadoo namarraan bahu rahmaaniin kenna subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf rasuuli kenna alayhi salaatu wassalaam Rabbii caalamarraa nu haasayee waan ajaa'ibaa dubbata. قال الله تبارك جل وعلا: يا ابن آدم، ربي قلته سبحانه وتعالى وانجل، يا إلما آدم، يا إلمان آدم. كلمة ربي إلمان آدم دبت، لا كلمة رحمني كيجر. يا إلما آدم، مال يا رب؟ إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ولا أبالي. يا إلما آدم، ati waan na kadhattuun, yaa Rabbi jettee na kadhattee gara kiyya gartanii kadhaa harka ol fuutuun, qalbii wajjiin harka kan kee ol fuutee qalbiillee na kadhattuun, ورجوتني rahmatna waan na bira jira na kajeellattuun, يا ابن آدم si araaramaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aha, adaa Rabbi kadhatuun, Rabbii fi kajeellatuun rahmata Rabbii guddaan argatani, ee rahmata Rabbii guddaan subhaanahu wa ta'ala argatan. Kanaaf mee gad xiinxalaa, laala, hubadha. Qalbii xaadiraatiin mee gad haalaallee haa hubannu. Yaa ibna Aadam, ati waan na kadhattuun, li'annahu kadhaan cibaada, Rabbi kadhatuun cibaada. Ee waan Rabbii caalamaa nu kadhan ka rahmata Rabbii nu kajeellu, Rabbiin rahmanni kiyya bal'aa isanii araaramaa nuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hagam takka Rabbii hankee kadhataa jirta? Hagam takka Rabbii hankee kajeellataa jirta? Yaa ibna Aadam, akkana siin jedhe Rabbii siin haasawa. Rabbiin warra kadhaa isaa halkanillee, guyyaallee, gizee nama waliin jirullee, gizee addaallee kadhaa Rabbii isaa guddisu Rabbi nu haa taasisuuti jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'ala asumaan itti eegallee Rabbi kadhanna. Warra kajeellaa isaa yeroo tokkollee Rabbi irraa hin cinne, ummata akkasii Rabbi nu taasisu Rabbi gaafan. يا ابن آدم، maal jedhe Rabbi? يا ilma Aadam، لو بلغت ذنوبك عنان السماء، osoo cubbuun tantee geettee duumessa samaa'ii tana guutuu geette cubbuun tantee, yaa ilma Aadam, osoo cubbuun tantee geette عنان السماء, duumessa samaa'ii kana guutuu geette, ثم استغفرتني, ka eegasani ati araarama na gaafatte, yaa Rabbi jettee na yaammattee araarama na gaafatte, غفرت لك, si araarama. يا ابن آدم، الله أكبر، ولا أبالي, hajaan godhu ya Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan duraan balleessite mara. Irra sii dabraa. Allahu akbar. Inna rahmatii sabaqat ghadabii, akka je'an rahmanni Rabbii dallansuu isaa dura dabree, rahmanni Rabbi dura dabarte. Khayrii akkanaa qaba Rabbiin. Asoo cubbuun tatte, yaa ilma Aadam, haga agartanii duumessa maa'ii kana geettee, ati "Ah, yaa Rabbi, in yakka" jettee Rabbit harka kennatte, sii irra dabraa, sii araaramaa jedha Rabbiin. Hajaan godhu jedhe waan duraan yakkite mara, li'annahu Rabbiin caalamaa namni isa waa gaafatu tokkolleen hin jiru, makhluuqni maraa hin gaafatamaa. Allahu akbar. Akkasuma Rabbiin caalamaa akka jedhu: يا ابن آدم، لو أنك أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. الله سبحانه وتعالى mee rahmata Rabbii qalbiitti qabadhu, mee haga rahmanni Rabbii geettu, haga gartanii fadliin Rabbii ga'u, akka Rabbiin garaa laafu, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahman isaan dhihaanne. Waan Rabbiin jedhu, gurbaa, mee qalbiitti qabadhu, yaa ilma Aadam, asoonattiin dhufte atin cubbuu dachii tana guutuu geettu, cubbuu dachii tana guutuu geettu nattiin dhufte, sagaa'ira jecha, cubbuu didiqqoo, eegasanii Rabbitti agartanii cubbuu namaa dhiise jettee, agartanii ati cubbuu seentee cubbuu san gama Rabbiitiin reebbatte, yoo Rabbii kana atin shirkii ittiin godhin، لا تشرك بي شيئا، Rabbi waliin waan tokko hin gabbarin, waan cubbuu sagaa'ira fakkaatee lafaaf dachii tanaaf samaayii tana guutuu hojjette, eegasanii gama kiyya araarama barbaaddee natti dhufte، لأتيتها بقرابها مغفرة، anillee rahmat dachii tana guutuu ka rahmataa, rahmata dachii tana guutuu sittiin dhufee irra sii dabraayee jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maal armaa argannaa? Akka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala rahmanni isaa gadi hin dhihaanne, akka rahmanni isaa agartanii waan maraa dura dabre, akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala garbichaaf garbittii Rabbii gama Rabbii harka kennatte Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inni hin miine akkana nu agarsiisa. Hadiisi kun hadiisun qudsi jedhaniini, haasawa Rabbiin haasaye kan Nabi Muhammad nuu dabarsan alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf, cibaadallahi, asirra maal arganna? Akka rahmanni Rabbii gadi hin dhihaanne, akka Rabbiin akka namaa tahe gadoo namaa qabate, gadoo namarraa hin baane. Yoo ilmi Aadam kun haga fedhe dogongore, akka rahmanni Rabbii subhaanahu wa ta'ala nama dhaqabu yeroo maraa akkan nu dubbataa. Harkaan kee gama samaa'ii, qalbii hantee gama samaa'ii, niyyaa hankee rahmata Rabbii kajeellaan bal'isuun akkanaaf dhihaadha isanii jedha. Hadiisa bareedaa kanatti rasuulli keenya akkana nuun jedhan alayhi salaatu wassalaam. وبالله العصمة والتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.